rafu be. Qaamni dhamtu ta'ee hin rafu. Obbo bahee hojjedha. San dadhabee barana. Isin duraa boottan. Yoo deemu cinaacha dabee maatiin kiyya na dhukkubaa kana kana. Jara namaa yoo isin himadha isin jedhe keessi fagoo. Kana. Dhugaa dubbatu manni. Qaamni dhabtu. Ana umurii kiyya illee deemaa jira. Hojii illee nyaadhee hin danda'u. Kanaaf maatii afur qabaa. Maatii haadha ana bicha ka guddisu. Ka abbaan qabne guddisaa. Umurii kiyya illee deemaa jira. Asirra isaati kanatti. Kanaaf daa'ima tiyya barsiisuu hin dandeenye darajaa kana ani. Ulee kanaan deemtanii? Ee ulee kanaan deema kun Ijoollee meeqa qabdu? afur qaba. Afran abbaan hin jiraa? Abbaan hin jiru. Okay. Hojja jira. Dhaadhuma umurii kanatti ani bayee waan ba'uun hin qabu. Katee munillee uleen deemaa kakan ulee amma qaamni kiyya xiqqoo na ulfaatee laphee isaa dhibama amma isaati kana ani nama na gargaaru hin qabu. Allahu akbar. Abshir abshir haadha teenya abshir abshir. Abshir abshir abshir. Kanaaf Himatuu dadhabee amma himatuu dadhabee dubbatuu dadhabee amma qaamni kiyya qaama miidhamtuu ta'eeti amma sa'aatii kana dalagaa nyaachuu dadhabaa jira hojjetiyya nama na gargaaru qabu iyyuu amma sa'aatii kanatti. Abshir abshir. Ijoollee afranuu isin toorataa? Eena toorata. Ijoollee afranuu. Ee. Ofumaa akkana uleema kanaan sochootanii gulluuti. Kanuma jiraadha kunoo malallee hin qabu iyyuu sa'aatii kanatti. Malallee hin qabu. Mala hin qabu mala hin qabu namni mala hin qabne maal maal qaba. Dhadheellee hin beeku kan namaa kun taa'ee bakka taa'etti kun gulliitii Akkana akka namatti gulliitii dalaydaniit. Gulliitii dalaga. Ee. Ee cara malee akka dhadheellee hin beeku. Waggaa lamadhaa beela'ee mana kanatti rakkadhee fira dhabee amma akka diida ba'ee guddiitti caracharuu kana jammaan kokkee kiyyaa funya waan qabuleera mana kana an dhugaa dubbaa bagisee ka'e na dhukkuba akkasittuu fayyaa hin qabu. Fayyaan diinagdee utuu akkanattu fayyaa qabaadhee jammaanii Oromoo kiyya isin malee maal qaba haadhichootii. Amma ulee tanaan deemee kun miila qabu na argaattani. Miila kanaan deemeeti Oromoo tiyya na laala isin malee maal qaba. Oromoo tiyya Oromoo tiyya saba kiyya yaboo isin malee rakkoon kiyya guddaa. Sammuu kiyyaa yoo ka'uu nyateera. Sirriitti na horma jedhe. Dhugaa qabda. Dhugaa qabda. Ani fayyaa hin qabne. Akka amma amma qara kana na dhukkubu beektani. Baay'ee na dhukkubu kan kana. Na dhukkubu beektani kan miti. Ariifadhu seenuu beekaa. Daa'imman kiyya kalee irraa iyyuu homaa hin nyaanne akkanaan jirti. Sa'aatii haga sa'aatii kana qursii hin nyaanne akkanaan jirti. Na gargaara. Na gargaara qursii. Oodha amma isin tana edanaa wanni waa jedhaani edana ittiin bula. Rabbi isin haa kennu. Inshaallah kaan immoo waan hawaasni keenya isin biraan ga'e dhufneeti viidiyoo isinii hojjedheeti Ergasii du'aayii gootaniif hawaasa keessaniif haadha teenna abshiir haadha jabduu qaaman qinna teettee nama afoo dhaabattee hin kadhanne akkasittuu gulliitii timaatiin maal jedha sunuu sitti ulfaana hadha ijoollee afran yatiiman guddisaa jette sanirraan mana namaa jiraataara jette ati haadha jabduudha haadha harka hin kennanne viidiyoo kana hawaasa kee biraan sii geenna hawaasni kee viidiyoo kana wayita argetti amaanaa isaan nu biraan gaan qabannee dhufnee viidiyoon hojjannee isin biraan geenna Wanna guddaa argaa jirra. Tokkoffaa miilaa miila hin qabdu. Akkasitti ijoollee afran yatiimaa guddisaa dhadhaa jirta. Abbaan hin jiru. Akka nullee agarree akka dhageenyetti illee jechuudha. Akkasii abshiir haadha teennaa siin jedha inshaa Allah. Timirtii adda addaa isaan waan barsiisuun dhabeeti yaa okkee fuudhu waa jirra. Timirtii bidama waa nyaatee quufetu timirtii jalaa barsiifata. Beekee keessuma kiyya beekaa garaa kiyya illee yoo argadhe nama waliin nyaadha hojii isin nyaadhee hin beeku. Xorashoo tokkotti illee nama waliin cabsadha. Nama gaada deebee nyaatu miti yookiin rabbi marattu haa kennu. Anaafillee rabbi haa kennu. Dadhabaa akka kiyyaatiifillee rabbi haa kennu. Dhugaa du'aa godhaa jira. Ammallee. Amiin amiin. Ana bichaa miti iyyuu qaama miidhamaan warra asiillee. Nama nama gargaaru maashaallah rabbi warra alaallee fayyaa itti haa kennu. Rabbiin ija isaanii ol bichaa haa godhu oluma haa godhu. Amiin. Ani eebbisu jira. Maqbuuli. Maqbuuli. Maqbuuli wallaahi. Anama guyyaa ija jum'aa maashaallah rabbitu na arge jedhee dubbataa jiraadha. Guyyaa akka akka jum'aa kan eenyuun kennaree rabbiin na ergeera waan ta'eef hi amanatti. Guyyaa jum'aa kan dhugaa hi amana. Dhugaa rabbi rabbitu gubbaarra na erge. Rakkoo kiyya ka keessa kiyyaa argeet rabbiin na erge maashaallah maashaallah. Rabbi awwala milkeessa ammallee harkarra isin haa taatu walla wanti isin yaaddan hunduu harkarra isin haa ta'u. Isni rabbiiti hin danda'a. Rabbi maal dadhabeera hin dadhabne rabbiin homaa hin dadhabe. Namni hojii tokko of duubatti illee hin deebi'u namni hojii hojii ammallee qaamni qaamni nama ta'ee waan bira argate hojjetu. Isin wanni isin jaalanneef tokkoffaa fuula namaan dhaabattan qaama miidhamaa yoo ta'a ulee kanaan deema gulliitii keessa waan agadaa ijoollee kana agartanii nyaachisaa guddifattanii akkanatti wanni jechuun kun. Gaaf tokko qooqallee yoo bile gaaf tokko nyaadhaa. Nama birri tokkotti naa kenna jedhee kadhadhee hin beeku. Nama afoo dhaabadhee hin beeku. Koo hojii namatti himadhee hin beeku dhugaan salphadhaan. Nama afoo dhaabadhee hin beekneef rakkataa akkana jiraataa na dhuffadhee rakkoo kiyya. Dhugaa aniin amma rabbitu ergee isin naa fide. Dhugaa dubbatuuf rabbitu isin naa erge malee namaayyuu miti. Mikinaata godhee rabbiin yookiin sababaa godhee baay'ee isin naa ergee dhugaa dubbatuufi isin barakadha jedhaa. Imman dhufa. Maaf imman dhugaa dubbatuuf. Dhugaa dubbatuuf. Rakkataa argee manatti waa gargaara. Ana bichaa yoo miti rakkataa tuulu. Ana ofii argatee anuu nama gargaaruu barbaada. Mataan kiyya iyyuu miti maaf yoo argadhe jala nama ofii nyaatuu miti iyyuu. Rakkataa karaa kennuu barbaada. Rakkataan na bichaa yoo miti anuu argadhee ittiin tokko gargaaruu barbaada. Akkas akkasii miti jaran. Amma ofii argadhee ka'ee ana galagaa. Rabbiin mana kana dhaga'u hin jiru ishi. Dhugaa dubbatuuf. Kanaaf utuu argadhee dhallee godhuudhaan rakkataa gargaaruu barbaada. Rakkataa biyya. Ani fiicharii wayitu argadhee hin jiru amma maatiin kiyya ciran na dabee naan deemu. Yoo dhugaa isinitti himadheetiin jedheetiin isin duraa boottan. Yoo deemu cinaacha dabee maatiin kiyya na dhukkubaa kana kana. Jara namaa yoo isin himadheetiin jedhe keessi fagoo. Kadeemu ule ciqqamee qara akkanaa miti akkana nan godhu qaala. Qara qaamni kiyya akkana dabee hin jiru. Qadhoodha. Amma taawaa ooluuf kan inni dhukkubti fayyaa qabu akkana gidee himadhee hin danda'u. Kan inni dhukkubti akka namaatti himadhee hin danda'u dhugaa akkana gidee. Keessaanuu fayya. Yoo fayyaa argatan bee isa. Yoo fayyaa argatan wanti akka fayyaa hin jiru diina gadhe fayyaan jaran. Kadhatanii illee nyaatanii bulan natu kadhatee hin beeku malee. Namni namaa kenna dhugaa namni arja. Arja barakataa bira hin dhufu namni namaa kenna anatu kadhatee hin beekne malee jaran. Dhugaa akkana Unkaan jecha isa nuti argadhe deemeeni baay'ee rakkatu rakkoo irra jira dhugaa dubbatu maqaa qaamni dhufee dhofatee dandaa jara namoonni na ajjeese jecha isa nuti argadheeti sa irra daa'imman teenaa oofti jara namee deemee wayii deemee qatti jedhee gisee shan gisee ja'a taa'ee ka'ee mana kana ka'e miti be fira yoo ati qabaatte be firri be yoo ati qabaatte si gora waggaa lama dhabeelee gama miti waliin beela'ee fira dhabee hafuurri deddeebi'ee kun hafama guditi beeti waa jara jara kana kana be kokkee tiyya hin ta'u jara beektan jara waan qal'isee atamu kokkeen qal'isee tamu abbaan kiyya waan jedhe dhageetanii turi uffanni waggaa lama eega kokkeen guyyaa tokkotti nama eeggatti jedhe. Hin eeggattu. Kana kana waan ta'eef wanti kokkeen nama gootu qalbii miti. Obboloo nyaannee qursii qursii nyaannee misaan hin jirre misaan nyaannee hoo iraatii argannee yookiin akkasiin garaa gadi bulle waa baanee oda himanne himanne iyyuu. Dhugaa yoo isin himadhe bee amma himadhe hin danda'u dhugaa rakkoo kaname mana nama dhosseera malee namni bee waan keessa dhufee dhufe isin himadhe boottan jaran. Ma daakuu daasisaa xoroshoo achi bicheessa naafitti karaa ooltu jaran bee dhuguma isin himataa rakkadhe isin daakuu achi daasiste na dhufti bu'aa. Qabattee na dhufti daakuu qabattee na dhufti daasiste. Yaa kana qaaqee ati isa. Wutti. Isin watti gara hidhadhee hin danda'u. Hidhadhee hin danda'u. Daakuu isin taasisa asin naafittu. Isiin gizee mana horattee dandeetti. Isiin maatii guddaa qabdi ishiiti. Isiin daakuu taasisa osoo godhaa karaa naa fidaa turte. Akka hin duune bee firri bee idemee argitanii akka hin duune xoroshoo godhaa. Daakuu cubbitee isiin naafitti. Waan gargarii achi na gargaarti. Bee akka hin duuneefi bee. Bee huccuu hojjaan jiru waan jaran. Mee argatta. Achi taasisaa achi naafitti xoroshoo goota. Amma keessa dubbatti qaaqa hin danda'u rakkoo. Ammallee hojii hojii dadhabe ammaa tana sa'aati kana hojii dadhabe sa'aati kana ba'e. Sa'aati kana anqara obboloo subii irra fuube. Qaamni namtu ta'e irra obboloo ba'e hojjedha. San dadhabe barana. Takka ba'e bajaajii karaatti sa'aatii hojii karaa taa'ee silaa sa'aatii sa'aatii fayyadamna. Hojii jechuun sa'aatii yeroo akka sa'aatii fayyadaman. Ana amma sa'aatii itti hojii san maal godhe? Taa'ee bajaajii eeggadha. Bajaajii karaa kana dhufu bajaajiin yoo achi miila kiyya karaa ba'e malee. Deemuu hin dandeettan deemuu hin dandeettan muka kanaan sa'aatii namni mukaan deemu hin jiru be sa'aatii kana. Wiilcharii ni deema. Miidhamee miidhama kiyya yoo argitanii maatii yoo adeemu akka adamee deema kun. Qarannaa ijoollummaa qabu san hin fiigalle. Dhugaa dubbana godhattanamee fiigeera. Fiigdaniirtan. Dugda kana fiigaa. Dhugaa. Amma socho'uu kan dadhabe kan qaama argattanii amma socho'uu dadhabe jechuun biyya achi. Hannummaa isin dhuftanii na laaltan kun dhugaa isa qabee guddaa na fakkaateera dha. Amma duraanuu nama na laaltabeera. Jara. Nama dhufee isin laalu. Ee nama na laaltabeera kolbatti. Ee inni seeraan na argeera kanatti kan jedhee jaran. Namnummaa birrii miti sirrii du'e jaran. Amma koo mi'a tiyya. Koo koo tiyya ture. Ulfaatinni irraan kan ka'e gara cinaachaatiif gara kalee dabaa fi deemaa yeroo baay'ee dama Kalee baay'ee kalee baaraani. dhukkubaatti seera waan. Innaa uduu ulee kunillee waan miidhaaruuf gara waan biraatti. Jijjiirame. Amma dhiibbaan gara tokko miizanaa jiruuf waan ulee kanaan. Amma Kaleen hirriba nama dhugaatti kalee hireetti jedhe qaamni kiyya gaaf tokko jiru. Kaleen na idafteetti bee ammallee dhuguma dubbataadha. Asi na idafteetti dhugaa.